Yaa daawwattoota koo, yaa babbareeddota koo, yaa qaqqaalota koo, kun jechuudha la. Kun maalidha seetan? Kuni dabaaqula isa jedhan beektu, afaan Amaariffaatiin dubbaa jedhu, afaan Oromootiin immoo dabaaqula jedhama. Dabaaqula kana seenaa baay'ee qaba. Hundumtuu akkuma mataa mataa keenyatti seenaa baay'ee ban dabarsine, amma kana baqaqsee mummureen asirratti walitti gadi qadaadee xibsiinsee dhiyeessee nyaata addaa ta'een abbaa eebbuus fayyoos walittan piraankis. Fayyoon mana ishiitti iyyuu kaane hin dhufne waan ta'eef dhiisa. Yaa daawwattoota koo, laalaa, kunoo kana kaa buqqee kana akkasitti irraa soofamee jechuudha. Akkasitti godhameet akkasitti soofnee jechuudha. Akkasitti irraa buqqifannee kanaas buqqee kana, buqqee beektu miti, biyya arabaas jiraachuu hin beeku. Warri biyya alabaartanis hundumtuu afaan Oromoo waan dhageessan, waan buqqee kana odoo nyaatiin bira dabarre hin jirru waan ta'eef jechuudha. Maal goonaa, kana amma akka akkasitti kukkutanneet, akkasitti kukkutanneet. Kun meeqan akka bitame beektu? 150n bitame. Salphaa isinitti fakkaate buqqeen kunis. Buqqeen kunis salphaa isinitti fakkaate, 150n bitamee kanaafiyyuu jechuudha. Kanuma kaa amma 50 no achi akkas godheen, argitu miti akkatti bareedu, akkas godheen amma kaa abbaa eebbuu koo, fayyoo koo, dachaan ishee warra amma Adaanechi dadhabdeetuma misaanuu hojjetaa jirti jedha abbaan eebbaas achi yoo bakkeedhaan moggaa dhufu jechuudha. Abbaan eebbuus dadhabdee dhufa, bakkeerraa dhufa, fayyoo bilbilee waameera. Yaa'u viidiyoo isa tokko jalatti in agartu waan ani ishiidha yaade jechuudha. Kam akkan dursee gad lakkisu garuu hin beeku. Kanan dursee gad lakkisa ta'ee, isa surpriseiin gad lakkisa ta'ee hin beeku. Isa gad lakkifame jalatti ilaaltu bakka. Waan an fayyoo har'a ishii waameef jechuudha. Keessaas immoo maaliifan ishiin biraan keessu? Maal jechuudha? Maaliif biraan koftu ishiin Oromoo? Maal jechuudha? Diggisiin ishii diggisaa jira barkoo. Maal jechuudha? Maal jechuudha dhee baay'ee? Laala. Amma ka kana hoggaa isaan naa dhufanii naa seenanii kan ammoo jechuudha, kaamerti akka isaan shakkine, yeroo hunda fayyoon hoggaa dhuftu wannoo istaandaantiin kun as dhaabattee hojjetti, yeroo hundarra waan beekonis silkii irra godhatee viidiyoo laala. Kanaaf hin shakkan. Namni tokko na shakku. Dhugaa haati eebbo akkas goote namni na shakku jiru. Isaan nyaatuma isaanii nyaachuudhaaf jedhu. Kun ila kun ija isaatii, iji isaan gogee waan biraa ta'a. Kun akkasitti bareessee dhaqila. Amma kaas jidduu mixmixaan kaa'aa fi bakka nyaattu hin jedhaan. Maaloo nyaattan hin jedhaan, kana ilaala. Eeggadha ishee. Yaa qashtoota koo, yaa babbareeddota koo, dheedhidhuma isaanitti kenna bar bishaataa isaallee seetanii. Yaa fayyoo koo, yaa qashtii koo, yaa bareedduu koo. Maal sa'aatii ilaalutti immoo ta'u? Nan deema. Maarra nyaata nyaattee maal gootee? Maaloodhaa, nyaata nu hin beelofnu baaka. Maal nyaatuma bareedduu ishee tokko tokko sanii hojjette. Buna dhugnee kan nyaanne dhugnee kana caala meeqa nyaachaa oolla? Maal jechuudha kottu, maal abbaa eebbu dafika dafika. Shirurukku shururu shururu shururu. Saamunaa fiduu? Lakki lakki. Amma ni qadde. Anatu alaa dhufellee malee, maal isin maal maqeessa? Siif dhufu? Anaaf saamunaa naa oolchu. Ana amma dhiyoo waan inni qadheefani. An alaa dhufesi waan ta'e qaqqabachaa oolu. Maa kuruphista? Maalidha waanza? Maali kan jedhu? Maal fadhiittaa? Guyyaa guyyaa irraa bar, guyyaa gammachuuti bar. Maaluma nu qopheessite ree gammachuu kana ilaalchistee? Waan gaarii ta'uu qaba garuu. Sila waan gadhee isinii qopheessaa miti. Jechuun waan addaa jechuudha. Waan addaa, waan biyya addunyaa kana irratti nyaatan hin beekne nyaata. Waaqee. Lammata naa guuttate yaada hin jirtu. Waan ta'e maa gammaddeetti waan isheen hojjettu hin beeku malee. Uy. Maaliin saamunaan sitti irraa bar. Daddafime. Emqemsi godha. Maal jechuudha? Maali qadaaddee kan fiddure maanni? Qadaaddee fidduu. Nyaanni qadaaddamu malee akkamitti dhufu? Dura akkasii mana kanatti qadaadamee dhufamoo? Maal jechuudha? Oduun qadaadamee akkamitti nyaanni nyaatama? Gara dhiisii. Muudii nurratti hin qabatiin maal akaayidha moo maalidha? Qadaadamee dhufa warra nyaanni miti waan isaa yeroo dhiyaatu. Tumsiifaa waa ta'u fakkeenyaaf. Manama keessa inni as boobu. Numti mana keessa boobu qadaadamee dhufamoo? Maarree waan immoo surprise si gochuuf waan barfaayyoo koo. Ahaa ishi bakka. Muudii surprise beektu? Isa taanaan xuru. Waan haaraa taanaan xuru. Eeyyoo nuuf kadhadhaa mee? Jedhama ammoo. Kana kadhataa. Jedhi kaasiidha yeroo ta'e. Haadha manaa kadhata. Maal ijoollee isin naa kadhadhaa? Maal taatanii? Isin naa kadhadhaa. Yoo kadhataree. Fayyoon kadhattee miti fayyoon naa kadhatte. Ishi. Si galateeffanna yaa Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Amiin. Nyaata dhiyaate kana nu eebbisi. Amiin. Warra dhalaniifis kenni. Amiin. Maqaa Yesuus. Amiin. Eenyutu irraa banaree abbaa eebbuus? Ishi maalidha ijoollummaa? Nama nyaata dhiyeessu haa daboodhaan irraa qadaadni nyaataas daboodhaan irra qadaadama. Maalidha? Uy. Ogum. Eegee. Maayini? Nyaata egaa. Nyaata addaa isinii dhiyeesse bara. Kuni qoqqocaa ilalaala. Kuni mixmixaadha. Mixmixaas akka tolka ulaalme. Ee ka'ee. Maal jechuudha ree? Billaa isinii fiduu? Billaa ka'e qo'ataa gadi. Maal? Kun maalidha waan isaa beektaa? Maalidha kun? Nyaata kaa? Beektuu argiteen beektuu? Maal? Kun affeelameeti bara akkatti dheerii. Maal affeelan? Kuni baay'ee irraa deema miti. Ay ogummaa. Ay ogummaa Affeelamaadha moo dheedhiidha? affeelamaa miti deemi. Eegeetaas. Dheedhii fi dheedhituullee affeelte akka wanti dinnichaallee ta'e maali dheedhiin? Harroota nama kun nu kun nyaannu kan. Haa? Hin beektu nyaata kana jechuudha dhiisi. Lakki waan kana hin beektu jechuudha tu beekte. Viitaaminii irraa Bilcheessitee fiddi malee akkamitti. Baay'ee irraa bada. Qoy isinii soofuurra. Ofii kee nyaadhu. Maaliif ofii koo nyaadhu? Nuti dheedhii nyaanne. Yeroo amma affeelte affeelli isaa nan beekan hin nyaanna dur biyya Baqqaan jedhama. Baqqaan jedhama inni Ee affeelame. baqqaan isa baay'ee hin gubanii ibiddi keessa beekaa baay'ee mi'a. Nuti affeelleeti baqqaana isaa akka itti irraan quncifataati. Akka itti irraa quncifataati nyaanna malee Inni baay'ee mi'a. akkanatti maayinni Maali dheedhiin hin beektu kana waan kana. Wanti warra keenyaa nu goote warra horroo wanti duuba borroo duuba naanna'ee nyaatu harroota Dhiisi jiru durii. aboo kana nyaatu jiru. Harroonni nyaatu harroota. Nyaata koo tuffattuu amma nyaata nan akkasitti dadhabee qalli qalli dhala mite seetanii birrii meeqa namni mite. Sireesii jechaadha. Ee sireesii inni ani nyaata addaadha jedheen koo waan kamaarree inni ani birrii 150 namaa bite bara. Maal jechuudha? Buqqee amma yeroo Nutti ammaa wajjin. wal jedheera. Garuu Finfinnee keessatti immoo argamu isaanuu barbaadeen mite. Aksi goonare waraabaa. dhaqiitii dura. Yaada isa viidiyoo mana kana keessa jira argitaniittu ilaaltaniittu. Maalirra kun Maal jechuudha? Qal'attee baay'iste maalin akkasii. Bishaan kan saamunaan keenya bishaan keenya nu jalaa dhume. Dhiqadhaa namaan jettee kana namaa Bishaan keenya Andesin Bishaan waan kana hin beektu argitee Ansila dandila. ani nyaata addaa jedhee isinii hojjedhe. gatiin burtukaana fakkaatu bifisa burtukaana seete moo Maal akkamitti burtukaanni mixmixaatti na beeku nyaatama? Mixmixaadhaan kunoo mixmixaa. Paappaayyaa seete moo Maal paappaayyaa mixmixaatti nyaatama? Namni nyaata mixmixaatti nyaatamu maal hin beeku kanadha. Lakki kana namni nyaatu hin jiru ati argite argitee hin beektu ati nyaata. Maal biyyatti akkasumatti nuu dhiyaata miti maal akkas jechuudha maal jechuudha. Kai akkuma qadaaddetti qadaadde ol deeffadhu. Maaliif birrii koo naa kaffalaa kan birrii koo 150 fidaa ani kassaree Nama dafa. keeti nuni nyaanna yoomsiin jenna si. Namni sitti kolfa amma fidi qadaadiiti. Akkuma Silayyuu wayiifuu qadaaddee fiddi. Maal jechuudha? Ani immoo kanan beela'ee. Saamunaadha harka nama dhiqachiisu saamunuu yeroo utaatte bari'a waan ishee nama hojjetu. Ani immoo Maaltu siyaasaree maal nyaaddaa maal nyaaddaa? Gosi ni dhaqee ofii kee nyaadhu siin jedhe dhiisi. Amma garaan dhukkubsanii nu fuulduraa dhukkubsa. Ofii kee nyaadhu ofii kee nyaadhu ofuma kee dhaqee nyaadhu golatti galiiti. Olii galtee ati immoo duriyyuu nyaachaa turre olii galtee tarra ishee arginaan Eessatti nyaadhe beeka? Sitti Ani dheedheessatti nyaadhee beeka. Maal isii muree isii dhidhiyeessee beeku ishee arginaan of jecha. Paappaayyaa. Iccitii walii baasu. Amma ni Lakki dhiise dhiise. Maal tuqamaadha? Maal jechuudha? Maaliif seet? Weessatti maraatte maraatte naan jedhaa taphate. Maal jechuudha? Akkas jechuun milikitaan agarsiisuun kun maraatte jechuudha bare. Lakkana si naasaa irrachiise si bira hin dhufne. Tokkoffaayi kuni iddoo tokko tokkotti buqqee jedhama. Iddoo tokko tokkotti dabaaqula jedhama. Bilchaateeti yookiin ittoo ta'eeti. Si nyaachisee beeku dura nyaattee beektooti kan maasoof har'a fayyoo arginaa fakkeessita kan fakkeessa. Nan xumuraa kun. Yookiin baqqaana isaan nyaatama. Yookiin ittoo isaan nyaatama malee. Utuma baqqaana gootee yoo salphaa hin nyaanna. Hin nyaannatu. Duruu nyaanne Amma biyya eessaatii buqqeen dheedhii nyaatamaa? Na dha'uufi moora nama teechiftee na dha'uufi. Lakki anawuu garaa keenya qabatte dhugaa ati baay'ee maali karaa dhaa'uuf illee jettee waanuma ta'e. Fudhadhoo makkaa seddanaati ija keenya duraa. Isa yoo ogummaa kee kana agarsiifachuuf as baate. Lakkii gajittee bakka bara bakka. Daawwattoota koo eessa jirtu isin jirtu garuu na ilaalaa jirtu isin. Hoggaa isaan achi na arrabsan hoggaa isaan achi kaballaa natti dha'uudhaaf kaa'u. Daawwattoota hedduu lakka fayyadamu. Kooka fayyoo koo kooka bareedu. Maarree piraank kootu ka maarree piraankii malee ture. Kooka fayyoo koo bareedu. Maachuun saamunaadhaan nu dhiqachiistee baatee akkas gootu Maal dheedhii jechuudha? Maal jechuudha? Ani nan deema bakka. Kootu maali kootu ka maal daawwattoota kootu na ganaa. Sinumayyuu nan deema deema. Maalni akkasii? Maal jechuudha? Bareeduu ijoollee kun. Nyaatuma. Bareedu wanti isheeti immoo maqaan isaa maana akkilii isheeti immoo wana kan bareedu. Kuma akkilii gaa bitteellee nu akkas goote bareeda ture. Sumallee nyaanna. Sumallee nyaattu. Daawwattoota koo akkami piraankiin kun naan raawwate moo naan raawwanne hundishiyyuu natti aarteetti. Hundumdishiyyuu jechuudha. 150n bitamee ofii ishii bitte. Maa bitte midhaanitti haasoof taate. Ofii ishii naa bittee 150 eebbuudhaaf ajajame. Eebbaaf ajajame kun eebbaadhaaf ajajame ofii ishii 150 baaftee bitte. Ofii ishii. Sobannaan baarmeelii waan namni gadi naqa. Hundura fuudhi bakka biyya. Ishamoo fuudhi deemii kan mana wanti itti baastee. Ana biraa sanii fiduu nyaata biraa sanii fida bakka. Nagaatti dhaafaa maali daawwattoota amma daawwattoota akkasumatti akkuma gaddisanitti hoggaa deemne daawwattoonni sanatti gaddu bar. Piraankii dabar bakka piraankii abba. Qashti. Boofi namichi. Piraankii dabar. Barbaree kana ijatti dibanii boosisu. Wayyu. Qoomina ulaa ka'een ulaa bara. Ka'een ulaa ture mee Kana jala mashash ነው. Mashash ነው ይሄ። Nu gubdee nu qaqqabdee dhugaa waaqa. Maaliin akkasii namni waa.